Ida kakillee wannoodha killee wannootitti bakka argetti buusee ka'eetiin deemee ilmooti yaan adda bahee jiraachuu irra abbaa mana kootiin adda bahee jiraachuu irra walla dhaabadhee hafuuna wayyaan akka sillaasee mililiqaa wannoo keessatti 4 kiiloo keessatti dhaabbatee hafesanitti wallaahi. Ilmoon kan kee mataa gadi tumamee akka jaldeessaa ergamee guddatee ani kaisiiti jechuu wayya malee odoon dhalle hafanii du'uun kisaara barumaa addunyaa kanarraa maaf tumama ilmoon kan koondee an dhaggeeffatu. Haati tiyya carqii ufii akkana murtee eega tiyya martee fincaan kan koo akkasi qabdee na guddiste ilmoo kan koo akkasi guddisuun barbaadan inde jaarraa hagasii keessa jirra jaarraa jijjiiroo osoo hin taane akka kaleessa akkoon tiyya itti haadha tiyya guddifte yookaan ammoo haati tiyya itti na guddifte irraa jijjiiramuudhaani maal taate obboleessa kan koo inde. Ila haadha faate ko jijjiiramuudha sirrii jijjiiramte biyya alaa deemte. Amma hagayoo miti jedha barunu amma bakka ilmeen deemeera ko alamma anaafiyati anamma tokko argadhe sibira alal amma tokko argadhe oduu ati teettu lammaffaa jaarti mati biyya galchite jette tana deemee galee achumatti hop itti godhee lammaffaa qabaa hin guddataa anitti erga birri kopheen bitata. Habibi amma maalitti ergite yookaan amma Itoophiyaatti galchitee mana citaa keessatti galchitee amma laalkaa gizee jaartiin tantee mana keessa akkan ol deebite yookaan ofii gadi uffatan qabu yookaan ammoo sareen balbalatti eegamu. Atuu barta ara bareeddu fakkaatutu manuma citaa keessatti guddattee innillee guddatee mootummaa ta'uu danda'a. Abiyyaa mana citaa keessatti dhaladhe bara. Mana qorqorroo keessatti dhaladhe yookaan ammoo makiinaa keessatti dhaladhe yookaan ammoo xiyyaara keessatti dhaladhe hin jenne bar gadaa san cheenji godheetiin ilmoo argachuu hawwii kan kootiin sin jedhe bar. Bar hawwii makeessa yoom nuun geettaa jedhee nama hawwii keessan si gaafachaa jira bar teennee eegaa jirra bar. Yoo guyyaa rabbi gahee ka'a nama bar akkama dubartoota tokko tokkootitti yookaan dhiira takka takkaatitti achuma fiiganii akka nama fincaanee as garagaluutitti ilmoo tana bakka argee buusee bira as garagaluu irra. Fakkeenyaaf amma irra caalaa dhiifama naa godha warra Saudi Arabiyaa yoo argitan gaafa eerpoortii biyyaatti gale san ilmoo gara 10 iyyuu eerpoortii keessa gajjisanii uffata waliin fe'amtee biyya galtee bar ciu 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 jettee halkan keessa sa'a 8 ilaalee sibirtoo irra gadi naqanii maaliif haati fuutee intalti takka ilmoo 4 biyya galti ilmoo 5 fa biyya galti taana si baadhattee taana si baadhattee taana si baadhattee taana si baadhattee asiin shaatti والله دوغا سينجرا بر سودر بيار ورطة قال إلمو قلشان أكنت أربعة ونو ريبا قلتي غافا قلتي تمان قدري ميشا حاجة مزنة تفهنغا ميشا وفي ميديكال ونو قوتي باسفورتي زي ونو قوتو في إلمو تنالان إيرپورتي كيسا شاق قلاني فوتا كان جالا أفتي أكي سيبر تورتي تيتل الغورات تنتونين تاكا غوراتي تاكا بولي تاكا دين تولا نيو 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 نتي نفو والله نتي نفو ربيرا نتي نفو روما والله نتي نفو ilmoonti osoo lubbuun jiru akkas ta'uu ranatti nafuun jedha bar. Maarra koo qaba bootteetuma guddatti atu osoo boottu guddattee ara namni maruu sitti hawaa jira haa guddatu. Ani amma itti reeta biraa fuudhee itti dalchee biyya gali. Listen. Ani osoo boo guddadhe yaa. Gin ayyoon tiyya guyyaa takka dantaa birriitiif jecha abboon kiyyaaf ayyoon tiyya harma haadha tiyyaa jalaa guyyaa takka osoo hin bahin osoo ollatti nan kennin usuu obboleetti ofiititti nan kennatin haati tiyya guddiftee asiin nageette akkoon tiyya abbaa tiyya guddiftee asiin nageette jireenya san keessatti kan amma osoo birrii faana fiigu dheebuu birrii akkanatti fiigu hin geeffate kana barani kaayadhaa nama bara amma inni birrii faana fiigaa jira isinis birrii faana fiigaarti fidanii ilmoo dhalanii ilmoo maal taatire lafatti haati an kana jedhaa jira malee booyaa namni hin guddanne jedhaan jiru. Ani booyaa guddadhe mana citaa keessa guddadhe. Amma ani ka sodaadhu maalidha beektaa namni tokkollee eenyuun sila akkuma haati faate jette anillee haga gaafa qabeenya argadhuutitti jaartiin fuudhu ka jedhe tokko. Anamma ka shakkoo dhoma akkatti nu isin eeyinee ati asirraa dubartii gorsitu duutanii gaafa isin duutan bootti kenna bakka guyyama sadi bicha. Amma yoo rabbi jedhe yeroo kalutti yaqa edaa firoo kiyyaa fida. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جرى قالت ربي واي عم تابتابي كوتاني ها باي garuu wallahi ni jaalattanii jenna haasawa. Salaam alaikum.
Waalaikum salam. Maal inni kirkirri kaawte jedhee ergee warra biyyaa koosilan maal godhaa jirta? Feemaa sii taate hanchi. Obsa goggorsaa jira har'a nama kiyya kuursaa jira dhugaa. Gorsaa jirta. Nagorsi ani nagorsi dhabe bannaan. Maasi gorsa kana caala maasi gorsa rabbiin umuseenaa ta'e walii rabbi umrii dheertu si haa kennu du'aa si godha. Kinoon laalachi laala. Jaarsi rammaa fuudhuu barbaada. Nagorsi du'aayi nagorsi. Jaartii lammaffaa mee itti yaadi dura itti yaadi. Bakka itti yaadee ollaalee gallaalee achi laalee as laalee na awwaaqa'uu dide bakka du'aayi nagorsi. Ani immoo gadi laalee ollaalee namni umuseenaa si ga'u hin jiru jedhee murteesse. Nagaa qabdaa. Ka fuudhee fuudhama jira maal irraa goota jaartii lammaffaa. Maal hojjetaa jirta deemu? Gorsaa jirta uummata? Itti toleera ammoo maashaallah waayee. Haara kanatti hin tolle eenyutti tolare? Fira qabdaa geemii taphannee si adabu? Na adabi. Namni 600 zara jirtan kun akka Doktor Asliin nan adabne. Dai sapi gola. Sabi godhamee jabaadha. Oke, adabi tu kofa. Ada adabi em. Adabi tu kofa. Kai itinin mukanya masan. Darah apa? Tanah ji. Mukanya foto mukanya masan tulis kai dapat. Wallahi di makana birri fide asli utara di sise. Amma osoo wanti argu fooxaa fuudhii ka'i qulqulleessii ka'i. Lammaffaa ishii. Please copy link godhaa nama beektanitti share naa godhaa. Adabbii lammaffaa. Akka waan sargii wayii jirtu namni fuudhu yookiin akka waan an fuudhaa jiru ashilaa jettee jechuun akka gogaa dubartii biyyaa kanatti hidhatu. Sadaffaa. Kun hundi kun ta'u. Sadaffaa naa kenni kaa. Sadaffaa akka taphni dhumatu achi garagaltee ta'e. Achi garagaltee. Achi garagaletta. Hayya achi garagaletta ashi. Allah jaarti hiriyaa dabbamaa. Haraa jaarti hiriyaa. Jaarti hiriyaa laal haraa mallaalina ijoolletti. Zillaalin. Azillaalin. Haraa azillaalin. Azillaalin. Jaarti hiriyaa laal haraa mabannaa kaachuu Fati mangisti ya. Namni asii kan hundi keessan jaartii hiriyaa laaluun haraama allaalina. Ijji keessan haa badu warri dhiiraa.